shama harka fune akkam jirtu hordoftoota keenya oduu harraaf jenne qabannee dhiyaanneerra. Oduu harraa kan isinitti immoo ansanyee abboomaatiin jalqabarratti hanga footootu. Godina Wallaggaa lixaa ona qondaalaa gandoota adda addaa keessatti sababa walitti bu'iinsa waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti taasifamuun namoonni nagaan miidhamaa jiraachuu jiraattonni himan. Torban darbe keessa Wallagga lixaa ona qondaalaa gandoota adda addaa keessatti walitti bu'iinsa qaamota lamaan gidduutti taasifamaa tureen namootni nagaa saddeet ta'anii fi beelladoonnillee ajjeefamuu maddeen gabaasanii jiru. Godina addaa saba Oromoo Walloo ona jiillee dhumuugaa magaalaa Jaawwii iddoo Kollaash jedhamutti guyyaa kaleessaa haleellaa humnoonni finxaaleyyii faannoo uummata irratti bananiin uummata irraa yoo xiqqaate namoonni 12 ajjeefamuu maddeen gabaasanii jiru. Humnoonni kunneen ganda wasan qurqurraa seenuun maatii tokko nama 5 mana keessatti ajjeesuullee maddeen dabaluun gabaasanii jiru. Hojjettoonni waajjira lafaa yakka malaammaltummaatiin himataman mana amala sirreessaa turanii dhimmi isaanii akka hordofamu manni murtii ajaja laateen. Finxaaleyyiin naannoo Amaaraa Oromiyaa bakkoota adda addaatti of ijaaraa turan tarkaanfii adda addaa fudhachuu eegaluun isaanii saaxilameera kanneen jedhanii fi kanneen biroo matoota oduu har'aaf qabannee dhiyaannedha. Amma gara bal'ina saatan isin dabarsa. Godina addaa saba Oromoo Walloo ona jiillee dhumuugaa magaalaa Jaawwii iddoo Kollaash jedhamutti guyyaa kaleessaa haleellaa humnoonni finxaaleyyii faannoo uummata irratti bananiin uummata irraa namoonni 12 ta'an ajjeefamuu fi kaanis madaa'uu jiraattonni himan. Humnoonni kun gandaa wasan qurqurseenuun maatii tokko keessaa nama 5 bakkatti ajjeesuu isaaniillee maddeen kun dabaluun ifoomsanii jiru. Humnoonni kunneen kaleessa ganama haleellaa kan eegalan haga halkaniitti turan jedhu maddeen. Ona jiillee dhumuugaa magaalaa Jaawwaa iddoo Kollaash jedhamu dabalatee kallattii 3 haleellaan uummata irratti banuun ganamarraa kaasee haga halkanii haleellaa taasisaniin kaleessa halkan naannoo sa'aatii 4 wasan qurqurseenuun maatii tokko keessaa daa'ima waggaa 5 dabalatee namoota 5 iddoo tokkotti ajjeesuu isaanii maddeen kun dabaluun ifoomsanii jiru. Maareem Umar, Ikraam Abdallaa, Kadoo Adam, Hawaa Umar daa'ima waggaa 5 kan taate Sa'adaa Umar maatii tokkicha mana isaanii keessatti humnoota kanneeniin ajjeefaman ta'uu maddeen dabaluun ibsanii jiru. Akkasumas iddoowwan Maalalee fi Heellan jedhamanitti haleellaa ulfaataa uummata irratti taasisaa oolaniin namoonni hedduun ajjeefamuu fi madaa'uu jiraattonni himanii jiru. Sindee Sa'id Ahmad, Jamal Ahmad, Sarboo Aliyoo, Sarboo Hawidee, Ahmad Umar kanneen jedhaman ammoo warra lubbuun darbe yoo ta'u walumaa galatti kaleessa qofa namoonni 12 ajjeefamuu maddeen gabaasanii namoonni hedduunis madaa'uu ibsanii jiru. Uummanni Oromoo Walloo kallattiiwwan adda addaan haleellaa humnoota finxaaleyyii kana jala kan jiru yoo ta'u wagga waggaan baatii raamadaanaa eeguun uummata irratti haleellaan ulfaataan kan raawwatamu ta'uu maddeen keenya dabaluun ibsanii jiru. Godina Wallaggaa lixaa ona qondaalaa gandoota adda addaa keessatti sababa walitti bu'iinsa waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti taasifameen namoonni nagaan miidhamaa jiraachuu maddeen himan. Torban darbe keessa Wallagga lixaa ona qondaalaa gandoota adda addaa keessatti walitti bu'iinsa qaamota lamaan gidduutti taasifamaa tureen namooti nagaa 8 wayita ajjeefaman beelladoonni hedduun illee du'uu maddeen gabaasanii jiru. Wallagga lixaa ona qondaalaa ganda shuuraa liqixii fi iddoo dankaree jedhamutti roobii darbee lola ganama sa'aatii 3 haga waaree booda sa'aatii 11 humnoonni 2 taasisaa oolaniin yoo xiqqaate namoonni nagaan 8 ta'an gandicha keessatti iddoo adda addaatti ajjeefamuu maddeen ibsanii jiru. Namoonni nagaan 8 ta'an ajjeefaman keessaa namoonni 3 iddoo tokkotti ajjeefamuu maddeen ibsanii jiru. Hojjettoonni waajjira lafaa yakka malaammaltummaan himataman mana amala sirreessaa turanii dhimma isaanii akka hordofan ajajame. Hojjettoonni waajjira lafaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa duraanii 3
yakka mala ammaltummaa cimaan himataman mana amala sirreessaa galanii dhimma isaanii akka hordofan manni murtii ajaja dabarsee jira. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi ramaddii yakka sadaffaa lidataa ogeeyyii qindeessaa damee qophii fi dabarsa lafaa fi waliigaltee liizii waajjira lafaa kutaa magaala lammii kuraa kan turan sadi mana amala sirreessaa galanii dhimma isaanii akka hordofan ajaja dabarsee jira. Ogeeyyiin kunniin faayidaa isaaniif hin malle argachuuf jecha yakka malaammaltummaa cimaa raawwatanii jechuun abbaan alangaa yakka malaammaltummaa cimaa himatee jira. Manni murtichaa dhaddacha har'a ooleen yaada ijoo abbaan alangaa dhiyeesse erga dhaggeeffateen booda mormii himatamtoonni dhiyeessan kuffisee jira. Himatamtoonni yakka kana hin raawwanne jechuun kan waakkatan yoo ta'u, kan hordofee abbaan alangaa ragaan akka dhaggeeffatamuuf gaafatee jira. Manni murtichaas ragaa abbaa alangaa dhaggeeffachuu fi ragaa baatonni akka dhiyaatan ajajuun jecha isaanii fuuchuudhaaf bitootessa 19 bara 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti beellamee jira. Himatamtoonni mana amala sirreessaa turanii dhimma isaanii akka hordofan ajajuu maddeen gabaasanii jiru. Finxaaliyyiin naannawa Amaaraa Oromiyaa bakkoota adda addaatti of ijaaraa turan tarkaanfii adda addaa fudhachuuf bobbaafamuu eegaluu isaanii maddeen gabaasan. Akka odeessa maddeen kanaatti finxaaliyyiin kunneen ijaarsa isaanii Oromiyaa keessatti babal'ifataa kan jiran hoggaa ta'u, godina Arsii Ona Sirkaa keessatti ammoo humni ijaarame kun tarkaanfii fudhachuu eegaluu isaa maddeen saaxilanii jiru. Tarkaanfii humni finxaaliyyii kun ona kana ganda Meexxii keessatti tibbana fudhateen maanguddoo Oromoo Haajii Ibraahiim jedhaman ajjeefamuu maddeen gabaasanii, ganda Soolee Nageellee keessatti ammoo manneen qonnaan bultootaa ibiddaan barbadeessaa jiraachuu isaanii maddeen ifoomsanii jiru. Ona Sirkaa kana keessatti guyyoota muraasa gidduutti manneen uummataa 30 ol humnoota kanaan gubachuu maddeen ibsanii jiru. Bulchiinsi yeroo Tigraay loltoota duraanii 100,000 ol ta'an marsaa lamaan hidhannoo hiikkachiisuu beeksise. Haa ta'u malee namoota hidhannoo hiikkatan kunneen deebisanii dhaabuuf rakkoo dinagdee jiraachuu ibsee jira. Hoogganaan biiroo kominikeeshinii bulchiinsa yeroo Tigraay obbo Radiyee Haliifoom Addis Istaandarditti akka himanitti adeemsi hidhannoo hiikkachiisuu kun akkaataa waliigaltee nagaa Pirootooriyaa sadaasa bara 2022 mallattaa'e keessatti tumameen geggeeffamaa jedhan. Adeemsi hidhannoo hiikkachiisuu marsaa jalqabaa adoolessa 2023 eegalame irratti pirezidaantiin itti aanaa bulchiinsa yeroo Tigraay jeneraal Taaddasa Warrade adeemsi kun bulchiinsa yeroo Tigraay qofaan kan geggeeffamu ta'uu dubbatanii turan. Obbo Radiyeen gama isaaniin hojiin hidhannoo hiikkachiisuu marsaa lammaffaanis deeggarsaa fi hirmaannaa komishinii haaromsa biyyoolessaa malee bulchiinsa naannichaan qofa akka raawwatame ibsanii jiru. Hojiin loltoota duraanii 100,000 ol ta'an hidhannoo hiikkachiisuu kan raawwatame adeemsa deebisanii ijaaruu fi hawaasa waliin makuuf bu'uuraalee gahaa osoo hin jiraatin inumaayyuu waliigaltee Pirootooriyaa milkaa'inaan hojiirra oola jennee eeguun kan raawwatame jedhan. Kunis bulchiinsi yeroo Tigraay waliigaltee Pirootooriyaa hojiirra oolchuuf kutannoo qabaachuusaa agarsiisaa jechuun ibsanii jiru. Komishiniin haaromsa biyyoolessaa akkaataa waliigaltee nagaa Pirootooriyaa keessatti ibsameen hojii loltoota duraanii hiikkachiisuu fi deebisanii dhaabuu to'achuuf muddee 2022 tti hundeeffame. Haga ammaatti komishinichi naannolee 8 irraa loltoota duraanii 371 fi 971 galmeessee akka jiru ibsee jira. Isaan keessaa tilmaamaan 770 kan ta'an naannoo Tigraayitti kan argaman ta'uu himee jira. Namoonni hidhannoo isaanii hiikkatan kunneen garuu mana jireenyaa dhabuu, rakkoo carraa hojii fi hanqinaalee meeshaalee bu'uuraa dabalate rakkoolee hawaasummaa garaagaraaf kan saaxilamaa jiran ta'uu maddeen ibsanii jiru. Hoogganaan biiroo kominikeeshinii Tigraay akka ibsanitti bulchiinsi yeroo Tigraay loltoota duraanii 100,000 ol hidhannoo hiikkachiisuu himanii jiru.
Sudan soma Ramadana keessatti waraana cimaan raafamaa jiraachuun gabaafame. Sudanitti yeroo soomanni Ramadana eegalametti humnoonni wal waraanaa jiran lama dhukaasa akka dhaaban manni maree nageenya dhaabbatoota mootummoota gamtoomanii UNSC hubachiisus kaleessa eegalee magaalaa Kaartuumitti raayyaan ittisa Sudaanii fi humnoonni deeggarsa saffisaa RSF gidduutti walitti bu'iinsi cimaan eegaluu miidiyaaleen biyyattii gabaasu irratti argamu. Waraanni raayyaa Sudaan kaaba Kaartuum magaalaa Alkadarootti humnoota deeggarsa saffisaa waliin wal waraanaa jiraachuu beeksiseera. Waraana geggeeffamaa jiru kanaan konkolaattonni RSF 7 fi konkolaataan boba'aa 2 barbadeessuu konkolaattotti CVD humnoota deeggarsa saffisaan saamamanii turan hojii ala taasisuu fi meeshaalee waraanaa gurguddoo barbadeessuu ibsee jira. Waraanni humnoota lamaan gidduutti eebila bara 2023 magaalaa guddoo biyyattii Kaartumitti erga eegalee booda ji'oota itti aanan keessatti gara kutaalee biyyattii hundatti babal'atee jira. Haga ammaatti namooti gara 15,000tti dhiyaatan lubbuu isaanii kan dhaban yoo ta'u kanneen 33 ol ta'an irratti miidhaan dhaqqabuun gabaafamee jira. Hordoftoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma turtiin keessan ammas nu waliin haa ta'u.